أتيمم دلقا قتل ما كان ودي بتم ودي بت. نعم ودي فدل ما هي مالك. بكا وجونا خلنا جيابو قتاي وسوينوني قبل دانتي ما. إيه أكثر نبابتي ما نعيش نواري كشتي. سلامة ندرك ما وارين ديمو كان قبل خنا ويسا في ديم بيقولي. إتكنيتي ممكن كجيل شتى جيسة. نه أما أكم قونا مين ما قادي جانا. خنا فيارة ترى تكون فيام تبا. وفيام بار بالغوم ما دوبنا من دلائي تكمل. وقت أمنه هينه أوراتني ناموسان ورني جلا والشني سرّيسا ملأ سين ندو ويران أنا سيرك عماس مار دمت برتقال سكيس يلا ندي كم سبب. يكون أبال ماني تيجي نيم ماري أنني ميمال ثادي سيرو كوبا موينه الرافون أنني تكون أكن نجودو فين قرطان كيره. هو أبان الماني تنتهي ساعتي ديو دوبا سجيس وقت أبليه فلتيه خل. أنا يكوني فيامتي أما اللي فيامتي. فيامتي دوبا غوثة كام تاجندة توصل مكان غوثة غوثة بنا nama kaban ittiyamani mitire qabu fun tollu kun amma bleda nama awgate nam bilbilay tul seera na tiyama je fige badiyaram eega duuba wanni china nakasde amma kam gona me amma yo qaalicha kana wanni chadayne dimma durto khadaymanis dayne himne hidani sirraayma hidani gare amman godo yo hidani sirreesani hidani tuma sirreesani dala jalam bisani khayni fayyan qabne yo tates akasti mangudumma warri sani baase allahu gamal jare inni findiro findiru allu kuma saati fu yadda أنا كان تدور إنسان جلا ترين خبري يا كم قلنا إيه أبا الماني تيرم نكون قاسلا أني سيرا سنيد ليدا نكى أكا قدر ليه قدوم تدبو برسلا دوبورة أنا المان خنا نمر را المان ربي قديسة المان جين المان ربي قديسة دوبا كم قدوة يتمام ما خدا يرد ولا مسيد دي راسما بيتنا خيسان ليه بيخان بيتنا ليه بيخو أما دفعي فوي أما نمبر بالبلي أنقذ خيسان تلله مرة كنت ساني خليت هيمة أما قدوم تخيني سنو مال ناجا kan biasanya saya timnya marah. Amali sana ni itu mana yang biasanya kota dah. Jauh nak kasih tabat bil-bil. Tabat bil-bilin. Wani chatti dawaleti. Akan ini tekhani. Ya ada sar raduranu di bametin biar nama sangke saga lemma angga galelle ana hibu kan ertana. Odo agana ungwe. Wana kana halna ratte gale miyo sunile nang kesi tidalai delle wati dalai dumbe ko gata mara sunile ni. Ana malubuti yaw so da detin jira khadda he. Ana ma kan le so da ana kana kesa bulan ko bati yalle. Ucu je cablen ubah tu nggali. Ucu mal fayyan ka buwa ko ni dire teta ni ergite sunu mo abne erka kese di. Dawani sate di sire. Amma kharto kotti koi ni jara sai bari to kojira. Radda gole tinga wan gole akodo. Seyo. Ay du. Mane forman ni branch ru baide tadbate tin sire. Kabani ga seri yalo chani na able fudate ga kun bodo fun ajje sana ande ko mata. Hello. Oh, ये जाला ना क्या? नगा. कोई आ गए थे? बकोजी जैसा? उसी वाला बुकन्ना वाले. हाँ बुकन्ना ला. बुके बराजरा. अब वो गुरबान इधर से तिमेशन. कुन अम्मान तना रुफेती कानू मना तत्ताऊ चुरू. mana dhufeeti uccuna kana jiabo gattai osoinuni able dante ma akkasitti nu baafate mana keessa no are akkasitti yoo harkaa baane wanni jennete amma kun qaallichi yoo nu duuba oo deebee jaartii tanaa oo qaallu nama waatti godhe taate fayyaan qabu taate dambee ku jaartuma tanaa oo tabiraa keessa isiin haguutaa amman tana kayeti mi wata kan biddu nan jete anis ninda wala je ugan silki ba wala nas farare o man biddu je kay ko te bete amma ye kay mana gi be kay sa de me jira saat ma kar bumbe nure sa fere du fe kawan fere de lagu janda gi dallo gu bansineti me kam malli mali tu amma ka banne tu na baka boda gayo ni chakhen nuta te male usne ka challim nuta isis mi jo sune di mad worto ta dis gesine Sambodo anda achitis wan juru imne yo kaseran berada wan chago utate male kun kalichi fayan ka budu berti ogar gi gadwan taw Tango ko kana baka bode yero dalaga teri ka berwa ga ogo dalaga sente na natin chalisi ni abo me milyon tuniste nyane ka garam maru te bete jenis esa terge abaur agar sana baka bodero dalaga teri idawala baka ogo sente yo hala lannan yon nasta yana wo sinna dubenandi zubete dukana nanno kan nanno makana taayetin ege ogge nakka charra yo khagibbi khana kadu futa de kasi de wole kama sera to jiftani on chogo damale kun kale ci kata me dala kana
Ayye rakkoon bakka kana dirqama kana. Eegaa anta kana yaala kana nuuf jedhaan bisuu baannee amma gandatti soonicha gooneen hidhanii samboota waan godhaa godha nama miyyumaaf hin dararamu jira malee naaf inni waan wal geenyus hin qabnu beete. Haddaa kan nyaatan waa jecha malee. Kana bakka amma hidhuudha qabnaa jechuudha bakka. Eegaa yoo hidhamee kasarraa utaate mee akkas goonee wanticha goone malee na dabatute. Tarkaan feerra furan nama karaa biraatiinis hin deemu jeeti malee anka wayna tuqee isumaa jecha malee akkasiiti yaa busaa jingiyya naa dararame gaa. Bakka sibiila dararamayee amiiratu. Bakka obbo Gizee hojii seentenaa bilbile ni dhufna achi dheenaa wajji biiroo dheena. Ayye. Ana furmaan isaa gaayoo kolma taate malee ammaan hin godhan waan isaa godhuun qabu. Abbaa ilmaanii wanni jaamu jiru kun kaalichi dalagaa abbaa ilmaanii wanni jaamu jiru. Kun fayyaan qabu waanummaan tana gista akka qabanii isaanis seera jala oolchanii san boodan ool baay'illee akka wal dhaanamu. Kanatti dhiyaanne egaa firra ajjeesa kun lafa ta'e akka miidhuma sanuu dhabamsiisu jennee watti godhan hin beeku. Huccumaa jecha dhufee qablee baafatee waan biraa keessa. Huccuu jecha namni ablee qopheeffatee dhufa maali jecha abbaa ilmaanii Abillee saayii ba'an immoo mana keessa yeroo haadha mana isaati eenyutti ablee diina kan turaa ablee gadee eessaa fuudhee immoo ablee tana hin qabu duraan agarreen harka isaatti. Bakka gaamma diinan qabaa ifin eeggadhaa uumaan fidanii maal akka keessatti beenu ajjeesii jettee sunumti taa'anii dhabamsiisettee ergita nama waan biraa gaawwan manjuutu hin jirre beeku. Bakka yoo haqaalichi yookaan nama quraan itti qaroo ishee kabiroo geessa malee bakka nama fayyaan qabu isaa mana. Bar duraanuu fayyaan qabu sammuun isaati maraattu inni fayyoo itti malee fayyituu qarabaatiitti oo huccuu jecha kamitti ablee dubbaafatee mana keessa nama haqaalichoon. Akkamitti huccuu jecha ablee baafatee fayyaan qabu gartuu nama fayyaa qabu fakkaata gappaayee boo areeda'uu akkanatti. Akka waan tattee biyya akka nama daara gangalatetti nama fayyaa qabu fakkaata. Isiin isaa baaftu maal itti yeroo kanaan isiin isaa baaftu. Kan abbaan maanitii nama rara isumaa woggan laaleen fayyaa qabu. Abbaan maanitii haala si jecha dararamu jira. Yaa rabbii xiyyee naa jecha dararamu jirtanii yaa bobboleeyyanii sallee dhanimee dararamaatuma ani amma karaa seeraa kanaan qabnee seera jala oolchinee ammoo dawaa wal'aanuu qabna sheekatti yaamnee malee fayyaa. Oo seera jala seenaan haa seenee qaxxaamu namni kamitti lafaa ka'ee sibiilaan nama sodaachisee qixaata mataa isaa kan danda'e qaba. Amma inni sibiila kana bakka fuudhee fi kanallee gara seerri cafaqee isa gaafa bu'uuraa ta'a. Egaa sibiila fuudhee namni sibiilaan ilmaan kunuu baaragee uumame egaa diina firraa ayyisuudhaan deemu bakka diinaan dhahime sibiila maal godhu. Siboo inni Najjeesu deemaree kadda. Biyyuma akka ta'e biyyamu kana. Akka kuma sina bira iraachise malee ansilaanillee tarraa teessuun. Siree qaasilaa kophaa iraachise dhufee argadde yeetu waan biraas godha. Anilleen taablee isaa dheessitee achi gortuu miti ammaa usuma jechaati malee. Duumee duuti deemtee maraata deemtee kattee. Asitti girgirallee taatu walillee taatu mataa isaa addaan faqaa isaan isaa. Samboota ilmaan heeranoo. Ilmaan isaa ilmaan maana jecha roorrifa maree anuma jecha mataa qaqqabadde isaa fi nama jalatti illee mataa qaqqabadde roorroo jalatti hunda mataa qaqqabadde amma isaa ifitti na kaasee miti. Fatanummaan teessan tun Oromooti deemti waan wagoonu. Oggeenni dhufe waatummaan oggeenni dhufe waatu dhayiiti mana kaayishiitti wallaan mee akkama goona furmaatuma hodhamneera. Akka godhuun jiru gaa qurxaa fuudhetuma mataa isaa keessa dhayeetuma gachiibsee gaa hiinee achitti gaa. Yoo akkana taate malee garaan hin qabbana. Eega malee amma seerri fudhatuma kanarraa narraa fuudhuwan waan biraati. Akkana qoftiin hin ta'ure takkaa jirtu seeratti onni ceennaan haga wanni. Ableerraa fuudhanii hidhanii galchanii mana isaa. Mootummaa awwaal. Yoo wallaan fayyaa qabu innee kadhanna reebbisan. Sibooti maa jedhaan namni kana gittaan mee an dubbumatee tana keessaa mun baa'oo qartana. Maal jettamee qaddaa'aate akkam goona. Muradhuuti garaa hedduu haga wannicha waan takka baasutti na hojii deemu malee. Ilmaan kanaa wajjin kalaasu seetuman taa'a oona kana keessa. Hai duuba kam goone itti dhiisnuu dhalaa taane taa wannicha joo bakka asillee wannicha itti dhiisnu. Yaa rabbii xiyyaa allaan furmaata naa fidiyaa haalqa xiyyaa. Itti dhiisnuu hin jaate amma barre. Jiraa kalaasa gaafirraan dhiisanii. Ilmaan kiyya guuradhee tanu galatti ammaattee safirraa. Ilmaan guurattee ganda keessanii galuu malee haala kanaan kaalichi on kasarraa deebi'u mitatti yoo muratte muradhu noo jira. Baadiyyaa san keessatti ilmaan kana biyya arabaa san keessatti waan itti ta'e anaatu beeka yaa kaddaa ta'e. Yoo baadiyyaa santi galche ilmaan kun gaafa achi taa'an sanuu haa galanii bishaan lagallee haa dhuganii achi galche san cittaayanii jirurraa bayanii ilmaan kun jirurraa bayanii garuu yoo inni barfayyaa ta'ee natsaa hiyyana hiikena qulqulleesse kalaas akkasitti beekaa. Barsi inni amma yoo karaa seeraatiin deemte tan takkaa yeroo seerannee ta'emi qabsiiftee waan ta'ee haga itti murtaa'u. Egaa murtaa'inaan hin fedhuu ishii kadhanii haa hin fedhuu. Amma ati ammaan tana barratti isarraa isin muradhu isin hin jiru ati isarraa murattu akkan jirgu kanaan. Ani ilmaan kanaan nan murachiifne harkaddaa. Bar ilmaan
Garuu ani numa ina muradhaa innillee nagaan bakka jiraate yaa inatti godhuu baate anis ilmaan kiyyaa wajjin. Barinni amma warra huccuu fudhadhee deema huccuu qofa naa kana ittiin deemu jiru jira. Huccuu fudhatee fayyaan qabu reen tanaaf hin jaa'u gallaani nama fayyaa qabu fakkaatu wayin gaafadhaa fi gatteessisee silaa. Eegaa. Aboomee maal taate yoo fayyaa qabaattee na jibbitee na hiikuu feetes na hiikii eegaa. Fayyummaan maa fayyaan qabu nama aramaan arabsiiftee jee akka kana godhee wanni jiru fayyaa qabaa. Waan bira kana uummatee siistemaan akkana yoo humna. Itti haatee jirti. Rabbiin fayyaa isaa adeemsuuf waan jiruun hin qabu. Amma seera kanaan qabsiifne tumaaflee sanis irraa fuudhanii hidhanii akka inni fedhu gaafatu. Akka qarqara kiyyan baanetillee na biraan deemtu hanga gaawwaan beetti bahu. Odaabilee sanii nu amma siboo wajjin yoo diree. Egaa kam taata kaddaana eeddaatillee eegaa namni biraan jiru. Eeddaatu waa takka malee ta biraa keessa maaliif jiran yoo ni jettee karaa seera bakka geessan sin geessa. Geessin jeereen maan tana. Ati ugachi inni. Ani ilmaan kiyyaa wajji eessan dhaqa ilmaan kana biraa deemee diin wanni ijaa seera barna geessitaa nan dhaqaa nan ni madda. Ilmaan fudhattee bakka ganda galtareetis. Ganda kamitti gal? Mana keenya gal. Mana keenyatti galteette. Ilmaan fudhattee. Ni diibna halaas firraa kana mana. Ni diibna. Man jechuun mana dhiisuu santiin haga wayyootuuti haga wanni jetta kataatuuti bara. Atillee sodaattee jirtaa. Maaliif inni sodaanne? Akkanuma lafaa kee namni waa takka. Ofirraan dhoorgu ta'a ammaan tana amma ilmaan kana wajjillee ilmaan kana guuree amma ulaa kana deddeemurrallee qophaa'eet man ta'anis. Haa qophooyitee. Hogganni dhufee oduma inni waa waliin qabne firraadha gaajiruu akka inni godhare. Ilmoo dhiiraati osoo inni waa waliin qabne akkam godhee firraadhi jedhe. Dhahee kan qatteessisa gaafirraa sanboo darraan fuula waan. Mee siistama kanaa kana yaadii. Siistama kanaa kana yaadii. Namarra ilmoo ilmaan kana guuree ilmaan sadii guutuu kana namarra deddeemurra ofirraa eegeetuma halkan guyyaa hirriba dhabeetuma. Hogganni dhufe waa qopheeffadheet madhee firaa jechuudha. Siistama kana. Nadhaa miti ni dhaa. Siistama kana kana yaadiin karaa biraatti yoo inni jettee malee ni dhukkube beektani. Obboleessa keetis dawwali. Kuullee gachiibsee sanbooda namatti yaamaga. Obboleessa keetis dawwali yaame yoo kanatti raafa namni taate. Haa dhufanii hojii taanee sanbooda waan gongoona malee fayyaan qabu qaalichi maraataadha. Haa fayyaan qabu itti ammas miidiyoo itti deemu maal ta'e qoyi. La waan jiruu keessa iraaba. Haga jidduu duraa waan jiru amma namaa tabiraa amma qeessi itti dalaganii jira. Jidduu duraa takka fayya qabaadha. Jidduu duraa takka wayyaadha. Haga ati itti haati qara baate itti haatiin sagaamuu kenne maal ittiin beekare. Egaa maraattu inni hoyyootti malee hin fayyituu jala Oromoon duraanuu fitte waa hundaa warra bumaa. Mee duuba mee ala kana akkam jechuun. Amma micattis bilbiltee. Viidiyoo tan taree ableetanis fuunee geessina waajjiraatti amma na yaalaa mee karaa isa abbaa ilmaanii namni. Asirraa takkaa jirtu jennee. Asirraa fuunee sitti geessinee kana kana garuu asitti dhufe an qophaa'eetu mana eeggadha. Mana kanarra illee hin deemu ammaati mana keenya illee namaa jettaan ilmaan kanas guuree ilmaan kiyyaas ilmaan amala qabu miti ulaa illee hin deddeemu taa'eetu mana kana keessa isa eeggadhaanis. Anaa dawwalii gaafa kennuun ni jejjee malee hin danda'u haala kana duuba mee taa'eetiin asitti isa eeggadhaa. Qubuma gabaadhaa siif hin dawwala lubbuun kiyyaas na baata na baasu malee ilmaan kiyyaas fuudhee ammaan tana ulaa namarra hin deddeemu. Balaan osoo hin dhufne maganfatanii. Osoo balaa akkana dhufti osoo akka xiyyaana gartuu amma huccuu sana osoo hin fudhatiin godhe. Akkasimi waan inni yaadee hoote maaliif beektu? Waa takka iyyaanne maa fiduun tolu fayyaan qabu ammaan tana fiifuu fayyee oo fedhe jinni itti asaasa. Waa takka. Maraattuu sheexaana itti asaasa. Duuba mee akkam goone ture? Nan eegaa amma firraa kalaas. Sinsiin qotillee eegaa anuma quba qabaadhu garuu yoo inni dhufee jee ani dura qophaa'eetiin firraa eega. Akka inni ablee sanii nan jira. Waan dila kana goisa ammas biyyu matara. Maaltiin beekame? Inni dalu matane laafee maa gadi teenyam. Rigamee dhufee huccuu fudhadhamee gattaa ijennee tolaan kadhannu illee daanuu ablee qophaa'ee naa dhufe. Ala bulchite moo jennee akkas gangalatee wanni. Biyyee keessa bulee dhufe ala. Si waatu tabaasaati kam calu meetee kajaarchi kee abbaan ilmaan kan itti guyyaa meeqa ala bulee dhufe. Mee akkamiin godhaan nama barbaade amma bichaadhaa kan. Huwwee amma qofaa fayyaan qabu. Bartee uga. Eegaa bare ana mala isaatis bareetiin jira. Maraataadhaa waan godhuun qabu rabbiitu gaatti na falfalee jeetuman ilmaan kanaa jecha akkanatti gubadhaa ammaan tana tadhumaati. Barraaniif taatere. Yaa rabbi hormaataa fi dimee rabbi manaa haladha. Yaa Oromoo isinillee rabbi naa haladha. Du'aayi godha waan. Du'aayi godha. Tiyya turan na baarsuma biraati waan jirullee hin qabu. Amma garuu biyya tiyya keessatti galee waa takkas na godhuu hin danda'u. Waa takka sawni shaaraa kanarra taa'ee soo gidduu gurguradde maqaa kiyya na dha'uu hin danda'u. Ilmaa kiyya nan guddifadhaan. Garuu inni yoo ablee fudhatee mana kanatti lammadanatti ol deebi'ee an mataa isaa fottossee dhiiga isaa dhiiga saree taasitti wanni biraan jiru. Duuba isin hin fottoo jettee osoo amma siistama yoo isa sobdee wanti gootee gisee sobdee. Sobeetiin wayii inni quba qaba. Akkasitti isarraa dalaga amma fiidiyoo irratti illee dubbadhu narraa dhiise. Isa harumeettiif jalaan beektu laalatee wannicha goote malee inni kafayyuu miti barsitti mi'a nambar duraaniin ala bare.
Aboo haa hidhanii gaara firraan ima warra isaaniitti narraa dhiisan cinqii tanan danda'u egaa warra isaaniitti meetiin firraa egaa mana keessatti warra isaaniitti bilbiluudhaan ta'a. Ati amma dalagaa argatte ilmaa kana guddifatta guddifatta. Naan guddifadha ilmaa kiyya maal? Bakka har tokko tattee sirraa baatee inni caala deemu. Yoo ta biraa illee fuudhuu fedha hatti fuudhanii gaara. Irra haa deemu nagaan dalagaa xiqqoo takka laallattee dalagaa xiqqoo takka dalagachaa ilmaan kan. Kanuma dubbiin amma dhumee jira kanumaan gabbee waan fedhellee waliin ilmaa kiyyaatti dalagadhe san dafa. Ammaan tana waan kana waan hin dubbaddeef akka waan murtii isaanii adda baasuu fedhe osoo hin ta'in lubbuu isiitii jeetti. Isinii galee amma dhufee asitti ableen akkana godhee fitinaa kan maarra jeetti deemu isin dira kajoon booduu an alan bare jeetti hime isiinis ilmaan kanetti laafutti duume akkam goonale.